Koi abacha. Kam tu anak kana kana hojjeta. Koi tasga baita koi. Koi adile me tasga baita. Tasga baita me. Tai sitti man. Koi. Tai. Koi rakko kaka buyu isa juga sih mit. Koi jechune ati koi ati bitan. Koi ati jechune abacha. Kan bitego. Deram bitega sih. Wah bitan ati bitan. Ane kahiri mati gama gama na tu sinna firi ya koti. Wan ani sinin jecha jiru mal ani jechun tu anak riba bazi. Age kure nawara ti hiri amare ku hiri age esen beda. Amo anin kan. Ani nama kana kana isi. Koi abacha berbadu sih. Koi abacha. Koi. Kasih raya sih teh. Eka. Koi Udah di makan mana perawat. Are nama kan raya. Koi ada makan di saya amma kesana tidak bina dubi kana danu ba saya tinui mene dubi kana. Ati ada mana nama ka buto ko malif wana kana umudan din. Wanni mira kese sagalche salol chisulle to ko kana. Isalle jechu. Wah, tuh kali. Binti sama amma ya, amma gau ufra baru kabda beta. Wanti atirra jirtu kun sirri akan tane da. Beta uban. Amma jo be temo be. Ha? Wala de ma? Malif Binti sama ma garama ka de ma yudha chaga gale yarti. Eh? Uguru de manjertu. Wanni de manjertu ko sonta. Oh, ati badiya kana mara wote. Ati mara wote kana kami saya me sabunke. Uba nama ka sila la jechu eh? Imma masih jalan dapat akan cari akan meeting gurbarat agak udah jalan tak aja beta dubbi dia sanggal te importin dubbi akada abdiyo rabar te atiyo bekete dubbi akka abdiyo garte garati dem to abdiyo beke be kamishi ati kanafi imma kanarati imma kanara wachu koi abacha jechu immi chagana rawachu ana ma remte to ati imma akana akam namara rawat Kemarin awak tak apa sih? Ama sih teh karena ame sih tu para kan. Dupi yo sih kalau si agal. La si abacha ka sonta ini. Atille mira ke sangali ni jechune amma sambung kam ne ati jazba. Karena koti yo koi ati mira ke sangali ni baramma wala adab deni sonta ini dubi adanu bafte arara fi miti wain wal gorsu fi miti kan te ajr malif isni mira ke sagal tani wan bra ke se senta. Amon dema? Sad. Dem zamanif dem ten devi ni tai. Koi tai devi ni tai. Dimma kanarra abdamu namdu amma wonta ya. Koi tai. Aba mala Abacha tai. dimma chagana marin. Rakko asi kagal yo si gale. Wa. Yo babu ba ko. Wa ka si barla. Ona be kana apa nama ke si babu beta. Ada ba ila imma kala si kagal. Tai. Dimma kanarra abdamu namdu amma wonta ya. Koi tai. Aba mala Abacha tai. dimma chagana marin. Rakko asi kagal yo si gale. Wa. Ya di hawa. Abu ba ko. Nama ke si barla. Ona be kana apa nama ke si babu beta. Ada ba ila imma kala si kagal yo si gale. Akam naga akam. Ya akam. Kita akam. Naga akam. Iya. Oh, nagami. Iya. Wala barada kanal le fer ya sille ana sille barada. Wala barada kono waktu. Neta aja dama. An yerosan. Nagami akam. Abo eu boleh sakit ya PC kan akamale si jalata. Jabana kan mo akamale na arsa jirta. Maring boleh mo. Male jabana kana sirrin jirtu akamale na arsa jirta. Sinja cuy. Mal ta. Mal ini wanti apa pakai nama tu bulan nafter nawam tu bulan. Lebih dalam garam ni. Dubing garam sontai nanti ada mana usuk abdu nama berah ada mana kita rati jalan turun ti kona arsite. Karena laki harga tu manjera, mendalle harga le jera, harga le jera. Lebih abda yude. Uang kana tate si Amo ke sumara konta kana. si gorsu fi endille hiriya maki ya. Ane fenni tokko ma umara kon kabu ani garu akka gorsate si gorsu barbade yu. Kana fi wanda kana sirri mare me wana kana mali numu dandetu. Alam mecha amo oduna wa adille gama si gama na walti kude. Laki kono Aku mau tahu dah dem. Maksudnya video. Laki kono dulle sontai ni. Akan makali bibin de lagi cara mah. Alam masailnya di sini. Kayak me awot di sini. Hojin bareeda. Hojin gaariidha. Sibiroo akkam hojii? Hojiin sila bareedduudha. Garuu zamana kana keessa
Qabsoo anan jenneti jirra beektaa. Qabsoo yoo hin jedhu hojiin hojiin hin jiru. Namallee akkanumatti walitti kaasa dabala kanaan na osoo akkanatti maal ta'a hojii kootti hojjedhu jettee gaafa takka takka saappoorti naa goote maal ta'a bannaa. Jechuun kaanillee dhimmi ansi barbaadeef immoo amma dhimma hajaati. Maal waajjir? Dhimmi hajaa duraan beektaa akka malee si jaaladha amma Amma na jibbite. Ay jibbaan osoo hin ta'in gorsa ansi gorsuu fi akka hiriyyummaatitti haadha manaa keetii irratti dubartii biraa akka fidde dhaga'ee illee inni akka dubbatamullee akkasii maaliif sababni ati kana dalayteef maali? Siin jechuudha. Amma dhageetta amma dhugaa isaanii bakkuma aduun dhiitte buluu wayyaa jedhan. Walumaa galatti ani amma jechaadha. Waan garaa namaa kana beektaa garaa keessaa kan hiriyaatu namaa beeka yookaan abbaatu beekaa jedhama. Yoo dhuguma hiriyaa dhugaa taate jechaadha. Sigalee amma hirummaa ta'etillee jechaadha amma namootuma bira deddeemee waa'ee dhimma akkanaa haasa'u mataa na dhukkubsa beektaa dhugaa waaqa. Maaliif waan alangeen deemtuu fi fardi wallaaluu jedhan jedhan. Labsa ba'e. Garuu maalidha? Yoon balleessaraat na gorsa. Balleessaa kiyyamee maali? Ilaa isallee yoo jette inni akka anuma hiriyyaa sillee hiriyyaa ta'u ana hiriyyaa kooti. Waan kana taateef an akka gorsaatitti si gorsuufi malee waan biraatiif miti sababbiin ati jechuun ka dubartii haadha manaa keetii irratti fiddee waan akkasii daleeduuf illee waan sirraan hin barbaachifne illee waan sirra illee hin eeggamnee fi ani kanumaaf siin jechuuf malee akka kara biraatitti akka na fudhattuuf miti. Hiriyyummaan ta'e namoota majaalala si gorsuuf yaani. Amma wanta asirratti ta'anillee yaada tokko tokko xiqqoon hin beekaa yoo anis akkuma hiriyyummaatti wanti si gorsuu barbaade innis yaadni isaa ibsatu barbaade garuu wanti akkanaa kun sirrii miti wanta ati raawwachaa jirtu kun sirrii miti jechuu barbaadeeti innis yaada isaanii ibsa. Wal mari'attanitti natti gaafanii An jechuun amma haasawaa isaa irratti bare malee wanta an quba qabus hin jiru beeka haasofni akka inni amma ibsaa jirutti akkaatii haadha manaa keetii irratti dubartii biraa naannessaa jirtudha kan hubadhee jiru jechuudha. Garuu mootu jecha akka wanti akkanaa kun baay'ee namooti akkanaa kun baay'ee na gaddisiisu waan ta'eef malee ani waan kana irratti wanti quba qabus hin jiru. Soowwanii baakii soowwanii akka taraa wayiitti fudhachuu qabdan galee. Laki akka taraa osoo hin ta'in amma akka hiriyyummaatitti si gorsine malee waan biraatiif miti. Jaalala maka rabbiitiin hiree. Dhugaa dubbachuu. Karee musin jeesan karee musin jira. Dhugaa haasanii bakkuma aduun dhiitte buluu wayyaa jedhanii dhugaatti maal sirriidha. Haadha manaallee akkuma jirutti ta'ee urjiin yeroo darbe haala ittiin wal lolaa jirre hin beekta. Kuma qabaachuu dandeetta baay'ee. Garuu irratti jaalattee maali kana jechaadha. Isiin amma kuma qabaachuu baattu malee Cayyoon akka tasaa osoo namaaf ta'aa jirtu siin dingata gartee beekta. Dingata garteetti mana kee taara sanii bixiin uumamee ture. Amuroo Muhammas. Amuroo. Kanaaf amma asirratti walumaa galatti jechaadha. Walumaa galatti hin jaaladhu ture mucayyotaan jechaadha. Sababuma kana akka dingataa isiin illee akkami dhimma akkanaa kun galtaa akkami kana goota jettee kan keessa galteet. Eeshi amma maal laan jettame? Jechuun ani akka gorsaatitti si gorsuu barbaade. Eeshi. Wannan si gorsuu barbaade haadha manaa osoo qabdu maaliif waan akkana dalayda? Dubartii biraa haadha mana keetii irratti maaliif fiduu dandeetti? Maaliif? Eessatti gartee yoo dhimma kana? Ay arga osoo hin ta'in argallee dhaga'ellee maaliif kana ta'ee? Eessa dhageettamu? Amma buna jaaffeeraa jettee dawwaltee nabichi siistemi? Wallolu barbaada? Akka wallolu osoo hin ta'in akka gorsaatitti. Anis asirratti maali beektaa? Haasawaa amma hanga amma simbira dhufee taa'ee isin caqase kana keessatti jechuudha. Ati garuu nama akkamiiti garuu? Jechuun akkamitti waan akkanaa raawwate? Jechuun ilaani amma beekte wanta kanaa irratti amma haasawaa isaatti irraan akka hubannetti ilma namaa taatee akkamitti kan nama waan akkanaa kan namarratti raawwatu? Ani jechuun inni hiriyyaa kooti. Suma wal baradha. Garuu inni akka kootiitti rakkoon qabu garuu ani wanni si gorsuu barbaade sababbiin ati waan kana haadha mana keetii irratti uumteef maaliif? Sababa tokko nuuf himi maaliif kana ta'uu danda'a? Baay'ee nama gaddisiisa. Jechuun annama karaa kana jechuun beekullee baannu wanti wal nu barsiisu sun dhabamu beekullee. Saafatta kana hawsi qoy. Amma takkan hawsi. Nama mootii ani hiriyaa koo ta'e hiriyaa keetis gorfachuu fi
kararratti deeffachuuf danda'an si lolu. Kanaaf sirriin jirtu maaliif kana uumuu dandeette waan kana. Nama natti kaaftee karaa deeffataa bula wanta ni dogongora wanta kanaa dogongortee itti himtu. Tokkoffaa amma wanni dogongorra yaa ta'u ta'e tokkoffaa kirikiri isheetu dogongora. Amma iyyuu bara amanaan jirtu ati nurraayyuu fudhachaa hin jirtu. Haasofsite kam godhareen. Nurraayyuu fudhachaa hin jirtu amma. Mee amma asumaan osoo jiru gaafii tokkoon si gaafadha. Ooyi akkamitti mucayyoon amma ati haadha manaa keetii irratti waan akkanaa yaadde kun maal inni isiin sababii waan kana kaaste maal keetii maal dursa akkamitti waan kana kana jechuudha. Jechuun amma dhugaa dubbachuuf jechaadha. Mee dhugaa sabsiisaa dubbatu himaa ture. Amma beektaa dubbiidhaa kaafii jedhanii garuu mucayyoo tana anamma kiriimuma tokkotti naasite gochaadha. Kafan dhageecha dhaga'uu dhabuu dandeetta. Viidiyoo waan illee miidiyaa irratti illee arguu dandeetta. Na jaalatti baay'ee wanti sitti wanti hin jaalatti jaalalli gara beeku maana jaalattaa nama waa jettaa namarraa jibba qabdaa garuu hayyee jedhee bakka jaalalti akkamii jedhee hanyee garuu bultii akkanaa jaaladheeraa hii waa'ee bultii jaalachuu dhiyyaaf barraan qabdu. Kanaaf haala kanaan mucayyoo wayiitii galtee bultii sana baxabbaquu geettee haala sanaan urjii illeen wal tirfachuu kan dandeenye jechaadha. Ani garuu ati yoo jaalatte moo hin jaalanne isirratti isii kana dursa tafuute ta'e haadha manaa kee kanarratti waan kana raawwatamu maaliif isa anamma dhimma ilaa irraa barbaadu dhimmicha kanaa maaliif maalirraa kan kaate kan raawwachuu dandeette. nama kana taatanitti maal nu battan sila qoy. Dubbii jiru ifa baasii dubbadhu. Maaliif waan akkanaa kana uumuu dandeette? Haadha manaa keetti irratti wanni ati kana fiddeef maaliif? Laawuu maal naan jedhu sila firaankiin naan jirta maal jechuudha. Ay firaanko osoo hin taane dubbii dhugaati dubbii dhugaa lafa nuu kaa'ee siin jechuu barbaadeen. Buna waamte nama buna dhugeetti. Ay dhimmi si waamne fakkaana waan garuu nama miti dhugaa itti deebina buna hin dhuyde buna itti deebina. Buna kanaaf si barbeena. jechuun anidha maaliif beektaa kan wal beekuun Dhageeffadhila. walitti baruu dandeenya garuu Walitti dhufuu osoo hin ta'initti wanni ati dhimma kana raawwatteef kana gilxii godhe addaan baasii nuyi. ati dhimma akkanaa Asitti mee bolees. Watamee akkasitti maasilaatu gurri si dhagaa yuusi. ati Ana maan natti himte ati bara amma lolaa jirta malee miira biraa keessa jirta malee dhugaan natti himaan jirtu waan kana sirrii baasii addaan baasii natti himte. Sitti mee bara sakkaana akka namaa sitti mee meemi. Dubbii sitti mee bara dubbii ijoo sitti. Kanuma maaliif uumtedha? ilkaan irraa yaasudha. Maaliif uumte waan Ilma namaa irratti akkamitti haadha manaa sammuu danda'umsa kaata irratti dhimma akkanaa kana raawwataante nama sammuu ati dhimmicha hin beeka bara waan hin beekne sitti fakkaate ati garuu namaa miti akkamitti waan akkanaa kana raawwata. Koy me faccia lolo son tenete koy dentro son koy tai koy Sirriin jirta si. tai faccia sirrimti Ati mootiin jettee gartee. facci Bultiin namaa keessa. koy tai me tai Si galcha. nagalcha koy tai nagalchuu jira akkamitti nagalchina koy faccia sille jana fide ate amma waan kee jechuun me waan si gaafanne dhuga baafte hin dubbanne Isaan gara koo bar. Si maal jettee nama waamte sitti. koy ka jechuun hirmaatatti si gorfachuuf si waame gorsa kana immoo ati ifa baaftee addaan naa baaftee naa himuuti. ati garuu ilma namaatiin kan akkamitti waan akkanaa kana raawwattu Koy faccia akkamitti waan akkanaa kana hojjetta koy tasgabbaay taa'e koy ati leme tasgabbaay taa'e tasgabbaay taa'e me Taa'e sitti maal. koy taa'e Koo rakkoo akka qabu iyyuu isaa yoo ati miti. koy jechuun ati koy ati mitan koy ati jechuun afacha Beekan bitte qarshii. waa bittaati biti ani akka hiriyyummaati gamaa gamanattu isin naaf hiriyyaa kooti waan ani isin jechaa jiru maalidha ani jechuun ifa baasi nutti Hiriyaa maaliif kun hiriyaa kee eessa hin beektaa? Amo ani kan nama akkanaa kana isee koy afacha barbaadu shi koy afacha koy Ilkaan sirraa yaasa jette. beeka mooya dhimma akkana maaliif raawwata Bareeda maal ilkaan narraa yaasa. koy ati amma kana dhiisaa amma keessanitti deebinaa dubbii kana addaan nu baasi ati nu himime dubbii kana. Sitti mee boreeda mucaa abbaa kana jaalattemi ishiin na jaalateemi. Kana jaalatte mootuu wajan nama na jibbiidhaan natti meeqa. Najibbi osoo hin ta'in ati haadha mana qabdaa maaliif kana uumuu dandeettedha bara. Ati haadha manaa nama qabu tokko maaliif waan akkanaa uumuu dandeetta? Wanni miira keessa isa galchee isa lolchiisullee tokko kana isallee jechuudha. Waa beekaalee dubbiin teessan amma ilaata amma garuu ofirraa baruu qabda beeka wanti ati irra jirtu kun sirrii akka hin taanedha beekte hubadhu yoo beekte immoo beeki Walirraa deema.
Maaliif deemtee Maal gara akka deemaa jirtu jecha raagalee jirti. uguru deemaa hin jirtu. Wanni deemaa jiru tokko osoo hin taane. Abdiin irraan barbaadu hirummaa dhabi. Hirummaan immootu namatti bitee boosii ilkaan irraa yaasa jiru. Hirummaa akkanatti irraan beeku. Ay, kuni gorsa malee waan biraatti fi miti. Laki akkas osoo hin taane ati gorsa. Ani gamaa gamana turu hiriyyaadha. Maaruuf buna keella jedhu. Ati badii akkana maa raawwattedha. Ati maa raawwatte waan akkana akkamiin si hayyame sammuun kee. Dhugaa nama akkasii dalagaa jechuudha. Dhimma Waan siin jedhan dhaggeeffadhu. Akkamittiin caalii akkamittiin gurbaan dhaga'uu diddaa jiran takka jira beektaa. Dubbii keessan galle keessa galtee hin burqin. dubbiin akkana qabdi yoo irraa barte ati yoo beekatte dubbiin akka qabdi agartee gara itti deemtu qabdi yoo beekte beekam ishee ati kanaafi dhimma kanarratti dhimma kana raawwachuu Koye fachi dhiisi taa'e. jechuun dhimmicha kana raawwachuu dhiisu. Jechuun dhimma haala keessatti kan nama dallachiisu. Ammallee karamchii gara oofaa jiru akka sitaatiif beeku. Laki afacha akkasii miti. Jechuun isammoo dhimma miira keessa galeef isallee boodarra itti deebina. Dhimma kana ati addaan nu baasuu didde miira keessa galee innillee. Dhimmi miira keessa isa galchee amma waan kana taate. Rakkoon kee qoy. Rakkoon irraa qabdu maal inni? Ati dhimma akkanaa akkamitti namarratti raawwata? Namarra raawwataa kan baaseera. Qaama seeratti kana qaamni seeratu bara kana. Dubbii yoo sii gale si haa galu. Laki afacha akkas osoo hin ta'ini. Atillee miira keessa hin galini jechuun Nama sammuu hin qabne ati jazba. Qotiyyoo Koye ati miira keessa hin galini bara amma walaa dhabdaniif osoo hin ta'ini dubbii addaan nu baaftee araara fi miti wayin wal gorsuu fi miti kan ta'aa jiru. Maaliif isin miira keessa galtanii waan biraa keessa isin tan? Aboon deema. Deemsa maaliif deemta hin deemini taa'e? Koye taa'e hin deemini taa'e? dhimma kanarraa hin dhaabdamuu hin dhaabdu amma wanta ayyaa. Koye taa'e taa'e. Afacha taa'e. Dhimmicha kana maaliin? rakkoo siif haa galu yoo sii gale. Yoo dhaabuu baatte waan kana si barbaachisa. Akka nama si baasuu beeka. Dhimma kana siif haa galu yoo sii gale.